Okay, video Rosa har'a wal qabatee commenti wal qabatee video kanarratti haasa'uu barbaada. Nagaa keessanii miitiin jirtanii kaasee warri commentis warri video hojjettanis hundi keessan nagaa keessanii miidiyaan hundi wal qabatee fayyaa keessanii jirtanii baga jiraattanii. Egaa Rosa maal jettee Sa'idoon dubartii hundaa ammataa kanattis sanattis as achi goora jettee video isheen hojjette bakka isheen jette sanatti kukkutanii olii gadi oofuu jiranii. Bakka kanarratti waa isin hubachiisu barbaada. Sa'idoo viidiyoo isaanii agartanii viidiyoo hojjeteen YouTube irratti gadhiisu hin agartuu jechuudha. Immoo akka nama ofii hin agarree yookaas immoo akka nama ofii YouTube fayyadamaa hin jirreetti Sa'idoon dubartii ani har'a aaree Roozaatti dhugaa rabbii har'a Roozaatti baay'ee takka aaree jira maaliif gaafa wal aban Sa'idoon nama akkasiiti kanaaf hin dhiise. Sa'idoon dubartii faan asiifachi waan deddeemuuf kanaaf hin dhiise malee sodaa Sumayyaa miti jettee okay. Ergi hammatamtanii kaatanii atiif ayyuun jechan taa'ee dubbachuun hin barbaachisu. Guyyaa tokko illee taatu Sa'idoon si hammatee sitti boohera. Guyyaa gaafa habaaboo irraa fudhatte sana yaadadhu hammattee jirta jechuudha. Kanaafuu sillee ayyuullee hammatee jira jechuudha. Hin ta'u akkasitti hin ta'u. Gaafa hammatamanii kaanii darbanii immoo Sa'idoon akkasii sana jechuun kuni maqaa wal balleessiidha jechuudha. Roozaa akka jaaladhu hundi keessan hundi beektu. Roozaa irratti nama hundaayyuu akka lolaa tures akka lolaa jirus hin beektu. Har'allee Roozaa qiiquuf osoo hin taane bakka sanatti Roozaan badii guddaa qabdi jechuudha. Bakka Sa'idoon dubartii abbaa fi biraan darbu bakka jedhetti garuu osoo illee gaafa habaaboo irraa fudhatte sana hin ammanne ta'ee hammattee Roozaa hammattee nisitti heerumaa. Ani sitti heerumaa Sa'idoo ani murteesseera Sa'idoo jettee unuyyuu miira keessa gashite bakka viidiyoo sanatti. Okay? Kanaafuu hammatteettaa jechuudha. Immoo achi deebitee immoo gaafa wal abdan immoo gaafa inni har'a tokko hammatu immoo akkas jechuun qabdu jechuudha. Atillee ayyuun illee hammattan mucayyoo har'aa bichaatu Sa'idoon hammanne. Akkasii kana kanumaan dabarraa. Ijoollee baay'een commenti jalatti commenti Sa'idoo jala namoonni viidiyoo hojjetanis ni jiranii Roozaanii biyyaan baha jettee. Sa'idoon kunoo fu'ee maa biyyaan baanire jedhamaa jira. Namni akkas jee viidiyoo hojjetes jira maa biyyaa hin baane biyyaan baha Sa'idootti neerumu biyyaan baha jette Sa'idoon kunoo fu'ee maa biyyaan baane waan akkasitti baay'ata. Dhugaa dubbachuu fi biyyaa baha ka jette yeroo sanaaf aarii ta'us Ameerikaan deemaa jette. Har'a viidiyoo ishee keessatti Ameerikaatti namni na fudhatu jira isiniin jettee jirti. Haa ta'uuti biyyaa baha jette ishee guyyaa sana dhugaadha jettee jirti. Dhugaa keessani ani isiniin haalu dhugaa keessani jettee jirti. Warri koomentii dhugaa keessani biyyaan baha jettee maa biyyaan baanire maal jettan gaafasiif aariif akkas jette malee biyyaan baatu Itoophiyaa keessa jiraatti. Kana garaa keessan kutadha biyyaa baati jettanii hin eegina. Isin yoo namni tokko viidiyoo keessatti waa dubbate viidiyoo sana qabattanii hin deemina jechuma sana qabattanii hin deemina dhugaa rabbi kunoo ka biyyaa bahikaa Sa'idoon fu'ee ka maali akka sana akka kana akaattan biyyaan baatu jechuudha. Kana shaawwadamina asitti shaawwadamtanii jirtani. Roozaan biyyaa baatii Itoophiyaa keessaa baddi jettanii hin eegina hin baatullee hin baddullee biyyuma sana keessatti jechuudha. Kana kanumaan xumurraa waa'ee ulfaa yeroo baay'ee namoonni baay'een ulfaa Roozaa akkasii Roozaa kanaa jennaan baay'een ammallee yeroo viidiyoo hojjetan Roozaa ulfaa jedhanii hojjechuu jiranii. Roozaani akkuma asii achi haalaaf amala ishee fuula ishee akka laallutti nama soonni kaanii atiin namatti maxxanu jedhee yaadu. Sa'idoon illee namoonni kaa osoo godhatiin awaanti miti kan akkanuma nakee ulfeessee biraa deebi'u sinii galee ulfa miti jechuudha. Borciidha du'aan gaafuma dura borciidha siniin jee jennaan lakki haannanaan jettani borciidha lakki haannaa jettan laa borciidha dhiisaa borciidha siniin jedhee jedhan adiddanii. Innaa maal siniin jechuu barbaada ijoollee irra caalaani kan aaran maal sinitti fakkaate jechoota isheen har'a fayyadamte irra caalaattiyyuu kanamti ijoollee keenya hunda aarse jechoota Roozaa har'aati jechuun namoota galateeffattee namoonni arrabsitanillee anaaf jettaniiti maal jettee garuu immoo bakka Sa'idoo tuqxe sanatti hundatu akka kaannisaa isheetti ishee iddoo eegalee jechuudha. Dhugaa rabbi maaliifi maqa balleessiidha kun maqaa balleessiidha. Galee maqa balleessii yoo amma fakkeenyaaf namni tokko yeroo jaalala waliin jiraate akkuma jaalalli sun jiru jibbillee hin jira waan ta'eef gaafa jaalala wal faarsite Roozaan ikkoo Sa'idoof ruuhii kiyya hin kennaa jechuu jirti har'allee sinii galee. Ayyuun maal goote Sa'idoo irraa battalumaan adda baatee aqxee gurbaa wayii tokkotti galte malee Sa'idoon kanadhaa hin jenne
garuu roozaan guyyuma tokkotti maal jettee rooza tar hin ta'u akkas jechuu hin qabdu Sa'iidaan abbaa fi ammata Oromoo kutaa tokko ishee ta'u ammateeyyu maal rakkoo qabare Ugarafi amma Sa'iidaan yeroo bakka suuraa ayyuu ammate kanatti fi bakka eengadda roozaa ammate takka ummata maraache sinii galee ijoolleen kushina arabaa keessa namni mimmaan shaxxab gooteen boonjir gaafa habaaboo roozaaf kennellee murteessite Sa'iidoon jennan ana murteesse sitti heeruma ligibaa yinee ligiba indawum roozaan afaan amaariffaa dandeessiin sobdii dhugaa rabbii har'a agartanii afaan amaariffaa akka isheen gootu yuutuubii irratti dhugaa rabbii afaan amaariffaa hin dandeessi guyyaa gaafa sanaa garuu namoota hunda miira keessa galchite jechuudha ani yeroo Sa'iidoon habaaboo itti kennee ammate sana baay'ee mata akka bakka addunyaan kun shikiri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 
ayyuu baxxaaniyaa kana keessa gashee akka taphatelle oh my god dhugaa rabbi isin ko gaafa Saidoo abdanii ballettanii kana amma Roozaan hundaafuu abeera jetteetu annama cabsuuf hanqoraan cabsuun taa'uu jedha amma hundaafuu abeera jetteetu Saidoon as achi ilaalaa yoo namni maaf achi ilaalta jedhe niitoorkii badee jira niitoorkiitu hin jiru jedhee niitoorkiin beeki dubartii biraadha jettee Roozaa dubartii biraadha immoo bakka kanatti yoo ogumattiyyuu Saidoon nama kanaa ta'e jechuun ani dhiirri akkasinitti tolame dhugaa rabbi abbaa manaa kiyyan ta'in malee dhiirri biraa yeroo akkasitti bakka injiraan bira cabsee as deeme achi deeme bakka waan hundumaa daakunatti tolame akka Saidoo kana dhugaa rabbi bakka eenyuu kan jedhu kaase namni gandaan biyyaa maalii wal qoodu bakka inni waan akkasiin beeku bakkuma argee fuudhee qalabatii dirgi bisheetti godha akkuma argee qabeetti kaawwan dhugaa rabbi Itoophiyaa maataatu bakka haanfee Itoophiyaa maataatu haanfee ta'e odeesseetti Itoophiyaa maataatti dhugaa intoshe waaqi intoshe inde akka keessanii wanti jibbaan guutamuu dide intoshe dhugaa rabbi Saidoo abbaa jaalalaa jechuu qabaa YouTube isa dhugaa rabbi Saidoo abbaa jaalalaa jechuu qabaa inna Roozaanii akka Saidoo jaalatta har'allee ta'e bor obbolummaatiin sinitti himtee jirti namoonni baay'een qeequu dandeessanii namni ilmi namaa waa hedduutiin nama qeeqa garuu Roozaan akka obboleessa isheetti har'allee bor isa jaalattu himtee jirti gin rakkoo isheen Saidoo ifte isinitti himtee jirti jechuudha rakkoo Saidoo ifte rakkoon Saidoon dubartoota hedduu waan jaalatuuf dhiisee isinii jirti jala murtee bakka isinii galee Saidoon ganaa fuudha waan ta'eef ani gaafa manatti galee sammuun kiyya biizii na ta'a Saidoon eessa dhaqee Saidoon akkam ta'e Saidoon eessa jira Saidoon maali ta'a jedhee sammuun kiyya biizii ta'urra amma battalumaan Saidoo dhiisuu wayyaa isiniin jette malee Roozaa shismaa'eenyu maqaan ishee Sumayyaa sodaa miti jette sodaa Sumayyaa isinitti hin fakkaatini Sumayyaa ani har'allee ta'e boru hin sodaadhu isiniin jette jirti garuu xiqqoo kan na aarsuu barbaade bakkuma isheen Saidoon abbaa fe'ee ammata jette sanatti bicha xiqqoo aaree Roozaatti malee aaree dhugaa rabbi achitti immoo bagasin ammate Roozaan illee ammatamtee kaatee dubbattee otollee engadde Saidoo dhijee keenya biratti habaaboo laateefiin ammanni ta'e an suuricha maa fiduu isee dhugaa rabbi irraa kuttee fidaa amma viidiyoo Saidoo keessaa kuttee ka isheen Roozaan ammatti yeroo habaaboo fudhatteen dee ammattanii kaatanii Saidoon abbaa fe'ee ammataan jeena duruman ammatti nagaa kunoo ayyuun akkeetti jala cafa qabte qoo'ee yaani numaayyuu wanti na dhibu beektanii kan ayyuun Saidootiin gadi hin qabne Roozaan gadi qabdi jennee yaannaa nuti qoy ka halkanii guyyaa ayyuun Roozaan boo'icha malee waan beektu be namni bo'ummoo yoomiyyuu nama takka waa tokkorraa deebisuu hin danda'u dubartii qofxaarra kostaarra jireenya isheerratti kostaarra hojii isheerratti kostaarra abbaa manaa isheerratti kostaarra baqa ijoollee isheerratti kostaarra waan dumarratti kostaarra dubartii akkasii baqa akka amma har'a Saidoon fide kana hawwii keessan kana hawwii yattoo mira hawwii keessan har'uma argeen dhugaa rabbi dubartii akkasii kostar garuu intala islaamaa fuudhuu qaba bakka illee deeggara intala islaamaa fuudhuu qaba dhugaa keessan in deeggara illee jechoota namoota baay'ee dhugaa rabbi in deeggara kunoo ayyuuyyuu fu'ee limxitti godhee mataa ishee ka isheen gamaa gamana oofte limxitti godhee akkanatti itti hidhee lat godhee bobaa ofii jala kaayee waggaa tokko booda firii xixiqqoo jala baate dhugaa rabbi
Kanaafu nama osuma maalummaa isaayyuu tarii hammatelle dhiiselle waan inni akkas ta'eef hin dhiise ka jette Roozaan okay baga ifte dhugaa rabbi immoo baay'een keessan biyyaa bahuu didde daafikaa biyyaa bahikaa daafikaa Sa'idoon fu'e ka jettanis abdii kutadha biyyaa hin baatu mucaan biyya abbaa ishee keessa jiraatti dhimmatti biyyaa baatuuf hin qabdu gaafa sanammoo aariidha aariin immoo waa baay'ee nama dubbachiisa aartee biyyaa baha Sa'idoo isa siniin jettee jirti achitti immoo dhiifama godhaafi biyyaa baati jettanii warri eegdan biyyaa hin baatu Itoophiyaa ma jiraatti Roozaan.